Kaatimsaa kun saayimni kee kun anni iyyuu niin qaba kana ofirraa dhiisachi. Hello. Nuti wanni kun biroo nu marfach akkana nu darbachiisee nu teessu maaliidha halkanii guyyaa maali? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirra jirtu hordoftoonni keenya kanaas nu daawwattan. Bakka jirtan nagaa fayyaa qabaadhaa isin jecha akkasuma ashama harka fuune warri amantii biraa hordoftanis welcome. Arraga kumbula nu uffachiiste akkuma harkaa jirtan eega ganama rooba eega kaleetti qabe roobni biyya Finfinnee tana halkanii guyyaa roobu jira wallahi. Akkasi arra kumbula nu uffachiiste qabbanti. Qabbanti. Egaan arraan tana gaa wanni qabannee dhufnee fi dhimma obboleeyyan keenya waa lama waan wal fakkaatu jechuudha. Arra immoo mata duree irratti wanni qabannee dhufne waa'ee Abraahim jechuudha. Bakka nuti miskiinni kun bula akkana marqifannee halkan kottoonfannee guyyaa kun bula uffannee oollutti Abraahim lama sadii takka lama sadii afur shan hay dillitu wal gubbaa wal gubbaa wal gubbaa wal gubbaan qoy maal godhate gurbaan kun? Lakkee nuti saayibban isaati mee maaliif du'aa san nuun himne mee muka ifii qabu san muka ifii qabu san maa nuun himne dhugaa rabbi nu forrifatu ka guyyaa qabbana keessa kumbula uffatee oolu ka halkan kottoonfatee bulu inni ifii mataa isaatiin ammoo taan irraa kutu taan taan dabartu taan ay nama dhibdi dubbii isaa ta'u wallaahi ay akkasii. Egaan Abrahaam akkuma harkaa turtan kaleessa mucayyoo ajaa'ibaa fidee kalee fi arraga waan ajaa'ibaatti deemu jira. Dubbiin tanamaaf hin arran tana jidduu fide ni beektanii wal fakkaatti jechuudha. Dhimmi kalee fi dheengadda nuti irraa waraabaa turre waa'ee gartee obboleessa guutuudhaatii fi akkasuma obboleettiidhaati. Kan gartee maallaqa irratti ergitee jalaa nyaate jechuudha. Kanaaf walumaa galatti dubartiin ta'e kan biyyaa baate tara takka obboleessa, tara takka warraan, tara takka abbaa manaatiin gizee hunda rakkachaa kan jirtudha wanni argamaa jiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf yoo fudhanne Abraahim wardaan biyya namaa nama turee waliin ammaan tana galeedha jechuudha. Nuti yeroo hedduu waliin rakkachaa turre ammoo dheengadda guyyaaniif wardaan dhuftu yaa rabbi wardaa galchi jennee irra laffaanee wardaa galte. Amma gaga wardaa galte gaa hafuura fudhannee nuti tasgabbooyina jenneetiti kaanee ani kunoo biraa ol deebi'ee Finfinnee jira wardaan dhufnaan yaa rabbi wardumatti fidi dubbiin tun nurraa dhaabbatti jechaa turre jechuudha. Amma kunoo akkuma harkaa turtan kaleessaa fi arra wanni deemu jiru waan addaati. Ta biraa ta addaa fidee dhufe jechuudha. Ta dheengadda gaa baalaa kofoo dha turte arra baalaa shitaa dhufe jechuudha. Ta dheengadda gaa takkitti wallaggaa muciyyoo ijoollee wallaggaachaa ture arra kunoo ijoollee arsii jechuudha. Maali maali? Mikinaatu mikinaatu maali kun jechuun wallahi ta Abrahaam tun nama dhibdi nama dhibdi nama dhibdi hedduu nama dhibdi. Rabbiin ni laaffiseef. Ka isaa laaffise kun nuufoo maal laaffisneedha bar nuti ammoo ni jechuu ka isaa laaffisee nuufoo maal laaffifne gizeen akkana jooga mufachuun keessan hin oolu gariin keessanii maaliif jennaan isin walii rifatan hedduu dubartoonni kun hedduu walii rifatan dhugaa rabbi dubbachuudhaaf. Arraan tana dubartii takka irra dubartii takka namni tokko yoo fuudhe namni hundi bakka jiru aajee garaan laalatee lolee iyyee maraata. Nutoo dhiiroo yooniif maal taanee walii rifanna yoo maal taanee walii rifannaan jaabar nuti warri dhiiraa kun yoo kam taane walii rifanna dhiiroo wallahi ni wallaalee beeknu nuti yeroo walii rifanna isin kun yeroo walii rifattan gisee jaarsi wal irra fuudhuuf naanneessu akkana akkanatti walii rifattan nuti yeroo tam walii rifanna ree yeroo dhirtu walii rifattu hin jirtu nu rifadha amma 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 nu rifadha nuti amma gabaabdumatti maal jechuu barbaanneeti. Kanaaf wanni Abrahaamitti jiru kun seera likkiidha waan sirriidhaati. Kunuunumaa maal jaanni beekta arrafa takalee fi arra si jalaan galaa kalee fudhu naan gali jechuu jiraani arra numaa uffata fudhachuuf mana galee uffata naa kannaa jeeni mana keessaa kadaa fi wardaa ableedhaan doorsisutti jira jechuudha akkuma harkaa turtan kan. An Finfinneen jira egaa gaafa dhiyoo biraa ol baane gadi hin deebine jechuu barbaanneeti. Kanaaf dhimmi kuni isin dubartoonni biyya Arabaatti turtan wallahi yeroo takka abbaa manaa keessanii akkuma as jalatti dubbattan sanii yeroo takka abbaa mana keessanii isin roorrisaa mana isinirraa ijaarrataa yookaan lafa isinirraa bitataa yookaan makiinaa isinirraa bitataa san booda as deebi'eeti isinirra fuudha inni sun kami dhiiruma akka keenyaa tana dhiiru laata nuti warra akkasiitii miti tabi'a qabdan jechuudha. Kunis gartee as deebi'eeti gartee obboleessa irratti waa ergattee obboleessi jalaa nyaata taawwaa irratti ergattee warri jalaa balleessa kaan rahimatti ergatee rahimni jalaa balleessa kaan gartee saahiba jaba jee saahiba irratti waa ergatanii wal jalaa balleessa. Maali nuti lakkii rakkummaan nuti qoftiin sabni keenya kun qabu ummanni keenya kun qabu tuni maali? Rakkoo jireenyaa, rakkoo hawaasummaa, rakkoo diigamtuu jechuudha. Hawaasa diigamaa hojaan hawaasa keenya hawaasa diigamaa xiqqaarraa hanga guddaatti beekaarraa hanga wallaalaatti. Maraataa irraa hanga fayyaatti hawaasa diigamaa yoo jaan hawaasa keenya kana dhugaa rabbii dubbachuuf kan isaan jiraa beeku. Anis hawaasa sanirraa tokko jechuudha. Isin galaa miti hawaasa sammuu isaanii bal'isee yaadne jechuudha. Wanni guddaan bar jireenya jechuun bar bultii maatii ilmaan kanaa wajjin bar. Isin galee kanaaf jecha wanni guddaan kana jireenyi maatii gaafa diigame gaafa diinagdeenis diigamte jaalaltinis diigamte wanni hundinuu ni diigamte jechuudha. Wanni hundi immoo maalirra rarraati? Jireenya maatii haadhaa fi abbaa ilmaan jaala jaarsaa fi jaartiirra rarraati jechuudha. Amma fakkeenyaaf Abrahaam rabshaa godhuun akkana yaa'ii godhuun tuni bultii isaatiif bareedduudha. Ilmaan isaatiif bareedduudha. Tarii har'aan tana wardaa dhiisee mumkin tana fuudhee kutuu ni malaa jechuudha. Isin galee fuudhee kutuu ni mala. Okay. Ijoolleen isaa akkam taate gara fuulduraa. Wayii nama dhibu kana. Nuti wanni kun biroo nu marfach akkana nu darbachiisee nu teessu maaliidha halkanii guyyaa maaliidhaan jee bar bar maaliidhaan jee nuti badii maal qaba. Isin gala. Kanaaf taa'ii gurbaa dubbiirraa booda ilmaan keessi yaa arguu dadhabdeeti. Akkuma gartee komantii jalatti ilmaan kee fudhu baadiyee galeechu jira warra komantii illee irra hedduu warra komantiidhaa kaleessa ida gurbaan kun si maraachaa wardaadhaan maatii kee fudhadhu galii kana maraataa dhiisiitii biraa galii jechaanii turanii jechuudha jechaa turtan. Har'aan tana ijoollee isiin fudhattee galte taanaan bultiin isaanii facaate. Okay. Isinii galaa miti. Inninis ilmaan isaa kana narkuu ilmaan isaatis haa abbaa malee cinqatanii isiilleen gartee rakkatti jechuudha. Ilmaan alatti abbaa manaa kabiraatis irratti wallahi hedduu nama dhibdi dubbii. Dubbii akka dubbii tanaa kabbaadi jaan afaan jaraatti. Afaan jaraatti numa afaan jaraatti irra. Kabbaad ነው jaan kabbaad jaan dubbii kabbaad jaan. Warra tiktok jalaa hin dhagee tokko. Waay dubbiin waa namallee kofachiisu wallahi waan silaa irraa koflanii miti. Akkasii dubbiin dubbii akkanaa jechuu barbaanneeti. Egaa obboleeyyan keenya wallahi rabbi haa qajeelchu dhumeen ammoo du'aa itti goona. Rabbi haa qajeelchu immoo xumura irratti miseejiidhaan haa nu himu boo. Yoo qaamaan illee bira dhufaanne amma isin galaan muka ifi fudhate san muka ifi fudhate san nu haa fuudhu mitiisi. Tara takka haa yaa'ii isaanii qofa godhaan oollu tara takka. Hin jenne hin jenne hin jenne hin jenne hin jenne akkasii egaan daawwattoota keenyaa wallaahi dubbiitu namaas ni kofalchiifti namaas ni gaddisiifti wal keessa nutti taate nu harkaa taate nurra laalinaadha. Kanaaf hanga sagantaa gaa biraa dhugaa dubbachuudhaaf yaada biraa mee waan isaan ka'anii gaa bakka isaan waliin garis ni eeyna. Kanaafuu yoo rabbi nu laaffise bira dheenee awwa dubbii kanaa irraa taa'i qabnee dandaboo maraataa maraataa ifii abbaa hidhataa jira. Kanaafuu kana warri isaanii qabanii hidhachuu qaban warri isaanii qabanii shalab godhanii mana galchanii achitti wardaan qoonqootti haa kennitu. Hasbii hasbii hasbiidha immoo kaantiinaadha. Ee kaantiinaadha. Kaantiinaadha. Hidhanii Ayyi. manatti isa qoonqoo nyaachisu. Kan kanaa kana kan wasana ala deemu kana garree kaantiinaatti kaa'uudha. Askaratti ergu. Oo Shurta. Kanaafuu akkasiiti. Galatooma hanga viidiyoo biraatti walitti dachaa banutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beekame.